Solegaa hordoftootaa fi jaalattoota maatii chaanelii keenyaa kan taatan hundumti keessan akkam jirtu nageenyi badhaadhaa isiniin jecha. Egaan akkuma beekamu Fundamental of Accounting 2 waliin eegallee jirra. Sana keessattis chapter 3 waa'ee payroll waliin ilaalaa turre yeroo darbe jechuudha. Kutaa har'aa kana keessatti immoo chapter 4 Accounting for Partnerships kan jedhu isiniif qabadhee dhufeera jechuudha. Egaan akkuma beekamu kan isin duukaa jiru obboleessa keessan Galaanaa Daffaaruu Yuunivarsiitii Finfinnee irraati jechuudha. Egaan chapterii kana keessatti accounting for partnership maal akka fakkaatu waliin ilaallaa jechuudha. Kutaalee darban keessatti baay'inaan accounting for sole proprietorship kan jedhudha kan ilaalaa turre jechuudha. Kutaa har'aa kana keessatti immoo gosa business partnership kan jedhamu waliin ilaallaa jechuudha. Kanaaf haala salphaa ta'een afaan keessaniin salphisee isiniif ibsuu yaala. Isinis immoo maatii chaanelii keenyaa kan hin ta'in maatii chaanelii keenyaa ta'uun nu jajjabeessaa isiniin jenna. Mee kallattumaan gara mata duree keenya har'aa kanatti taaceenu. Mee osoo partnership maal akka ta'een ilaaliin dura gosoota biizinesii jiran haa ilaallu. Gosoota biizinesii meeqatu jira jennee haa ilaallu jechuudha. Akka introductionitti jechuudha. A business can be organized in form of sole proprietorship, partnership or company or corporation. Kana Fundamental of Accounting 1 keessatti isiniif kaasuu yaaleera. Businessii formii meeqa qabutu jira? Sadii. Innis sole proprietorship, partnership fi company or corporation kan jennu jechuudha. Asitti xiqqoo sin yaadachiisuuf an kaasa sole proprietorship company immoo chapter 5 keessatti ilaalla. Deeply kan waliin ilaallu chapter kana keessatti partnership isa lammaffaa kanarra jiru jechuudha. Kanaaf sole proprietorship maal akka ta'e si yaadachiisuu maafan siniif kaasa jechuudha. Kan introductionitti innis formii businessii ta'e jechuudha. It is a business that can be owned or controlled by an individual jechuudha. Sole proprietorship kan jennu kuni namni dhuunfaan tokko idea isaa lafa kaa'ee gara biizinesiitti gaafa jijjiire jechuudha. Kaapitaala dhuunfaa isaatiin yookiis liqeeffatee ta'uu danda'a. Ofiisaa kaapitaala dhuunfaa isaa rees gochuun yeroo biizinesii sana eegalu jechuudha. Yookiin biizinesii sana hojjechuu gaafa eegalu formiin biizinesii akkasii sole proprietorship kan jennudha jechuudha. Individual yookiin one personii dha jechuudha. Sole proprietorship kana kan hojjetu. Kanaaf inni kun immoo maalidha? It is not a separate legal entity from the business owner jechuudha. Separate legal entity miti jechuudha. Kana jechuun managerri isaas eenyudha? Individual personii masana jechuudha. Separate legal entity gaafa not separate legal entity gaafa jennu jechuudha. Manage kan godhu eenyudha jechuudha. Nama dhuunfaa sana jechuudha. Waa'ee biizinesii sanaaf itti gaafatamaa kan ta'e nama dhuunfaa sana responsibility kan fudhatu manage kan godhu nama dhuunfaa sanadha. It is not separate legal entity. Separate legal entity kan ta'e eenyudha garuu kaampaaniidha. Gara fuulduraatti ilaalla maal akka ta'e separate legal entity jechuuni. Kanaaf formiin biizinesii kana it is not separate legal entity dha. Managerrisi akkuma isiniin jedhe managerrisaas individualii masana akkasuma responsibility jiruuf itti gaafatamummaa kan fudhatu individual person sana jechuudha. It is refers to person who owns business and is personally responsible for its debts jedha. Liqaa fakkeenyaaf gaafa capital raise godhu sana leverage fayyadamuu danda'a. Kana jechuun liqaa fayyadamuu danda'a jechuudha. Deetiin external source fayyadamuu danda'a namarraa liqeeffate jechuudha. Yoo liqaa sana kaffaluu dadhabe hojii biizinesa sanaatiin individual income isaa jechuudha. Biizinesii isaa sanaan alatti kiisii isaadhaa baase dirqama dhuunfaa isaatiin kaffalaa jechuudha liqaa irra jiru sana. Kanaaf personally responsible for its debt kan jedhu kanaaf jechuudha. Kana fakkaata limitationii qaba kun immoo
sole proprietorshipin kun. Kana jechuun limited capitalidha. Individualiin tokko namni dhuunfaan tokko kapitaala guddaa agasmara generate yookiin kapitaala guddaa maal gochuu hin danda'u raise gochuu hin danda'u jechuudha. Akkasuma limited managerial ability dha. Management ability isaallee baay'ee xiqqaadha jechuudha. Maaliif individual waan ta'eef nam tokko waan ta'eef baay'ee managerial ability isaallee limited dha jechuudha. Osoo walitti dhufanii namoota baay'ee ta'e namni dandeettii garaa garaa qaba. Dandeettiin sun immoo walitti tokkoomee jechuudha. Managerial ability isaa baay'ee guddaa akka ta'u gochuu danda'a jechuudha. Inni ka biraan limited risk bearing capacity dha. Limited dha risk bearing capacity isaa jechuudha. Baay'ee riskii kana maal gochuu hin danda'u bear gochuu hin danda'u jechuun salphumatti liquidate ta'uu danda'a. Riskii wayii yoo isa mudate jechuudha. Balaa wayii yoo saaxilame expose yoo ta'e jechuudha. Salphumatti liquidate ta'uu danda'a yookiin hojii dhaabuu danda'a. So it is limited risk bearing capacity kan jennuuf jechuudha. Maaliif individually waan ta'eef jechuudha. Risk bearing ability isaa baay'ee xiqqaadha jechuudha. Kanadha limitation akkasii qaba. Kallattumaan egaa mata duree keenya isa guddaa har'aa partnershipin immoo maal akka fakkaatu waliin ilaallu. Partnership gaafa jennu immoo it is another form of business jechuudha. Innis is an association of two or more person to carry on as a co-owner of a business for profit. Namoonni lamaa fi isaa ol ta'an jechuudha. At least lama ta'uu qaba. Partnership jedhamuu fi kanaaf namoonni lamaa fi isaa ol ta'an tokko walitti dhufanii for sake of profit jechuudha. Bu'aa barbaachaaf jecha kapitaala isaanii walitti fidanii idea qaban sana lafa kaanii biizinesii gaafa hojjechuuf yaalan maalidha? Gaafa biizinesii hojjetan partnership jedhama. Yeroo kana amma fakkeenyaaf siniin fudhaa. Amma caalaa namni jedhamu tokko maal qaba? Dandeettii ogeessa fayyaa ta'aa jennu dandeettii nama yaaluu qaba jechuudha. Yookiis maalidha? Dandeettii fayyaa yookiin ogummaa fayyaa baratee qaba jennu. Tolaa namni jedhamu tokko immoo caalaa yoo akkana ta'e tolaa namni jedhamu tokko immoo maalidha? Maal qaban immoo birrii qaba jennu yookiin maallaqa qaba haa jennu. Maallaqa guddaa qaba yoo ta'e idea tokko lafa kaa'u isaanii gaha. Idea biizinesaa tokko jechuudha. Kana jechuun fakkeenyaaf faarmaasii bannaa haa jedhani. Fakkeenyaaf faarmaasii bananii qoricha gurguruu yaala haa ta'u fakkeenyaaf tolaa kan jedhamu yookiin caalaa kan jedhamu namni maallaqa qabu sun jechuudha. Namni ogeessa fayyaa ta'e sorry. Anna yeroo kana maallaqa tolaan immoo maallaqa qaba. Maal godhu idea akkasii qabu. Kanaaf caalaan inni ogeessa fayyaa ta'e sun maallaqa waan hin qabneef maal godhu? Tolaan maallaqa fidaa inni kun dandeettii isaa contribute godhaa jechuudha. Tolaa yoo maallaqa contribute godhe caalaan ogummaa isaa contribute godha. Yeroo sana maal godhu? Biizinesii eegalu. Inni akkasii maal jedhama? Partnership jedhama. Kanaaf iskiilii ta'uu danda'a. Akkasuma maallaqa aseetii yookiin aseetii tokko walitti fidanii jechuudha hundeessuus danda'u. Inni kaan immoo iskiilii isaas contribute gochuu danda'a kan jedhuufan kaase yookiis immoo lachuu kaashii contribute godhanii walitti fidanii jechuudha biizinesa eegaluu danda'u. Yeroo akkasii partnership jennaa jechuudha. Inni ka biraan formation of partnership kan jedhudha. Partnershipin kun yeroo formi ta'u it can be written or oral agreements ta'uu danda'a jechuudha. Afaaninis ta'uu danda'a, writtenis ta'uu danda'a. Agreementiin isaanii jechuudha. Agreementii akkamii jechuudha? Akkamitti akka kaapitaalli walitti contribute ta'u, manaajmentiin isaa maal akka fakkaachuu qabu, riskii keessatti akkamitti akka hirmaachuu qaban, profitii biizinesii sana akkamitti akka share godhachuu danda'ani agreementiin agarsiisu sun it may be oral or it may be based on a written jechuudha.
writtenis ta'uu danda'a, oralis ta'uu danda'a, afaanii walii galuu danda'u, barreeffamas ta'uu danda'a jechuudha. Inni kun ruulii cimaa ta'e hin jiru jechuudha. The person who have entered into partnership are individually known as partners and collectively as a firm jedha. Individually maal jedhamu warri partnership kana dabalaman yookiin makaman jechuudha. Individually partners jedhamu. Collectively garuu maal jedhamu jechuudha, firm jedhamu jechuudha. Kanaafi kaaraakterii adda ta'e qabu isaan kunis partnership kan jedhu kuni kaaraakterii mataasaa qaba. Inni jalqabaa maaliya mutual agency jechuudha. Kaaraakteriin isaa inni jalqabaa mutual agency partnership. Kana jechuunis the action of any partners is binding all other partners jechuudha. Kana jechuun actioniin individually amma partneriitu jira mitiire namoota garaa garaatu jira partnership keessa. Actioniin yookiin gochi yookiin activitiin individual partnerii tokko warra kaan hin dabalataa jechuudha. Fakkeenyaaf partneroota kana keessa tokko balleessaa yoo hojjete jechuudha. Hundi isaanii balleessaa nama tokkicha sanaaf itti gaafatamoodha jechuudha. Responsibility jechuudha hundi isaanii iyyuu. Hundi isaanii responsibility jechuudha. The firm may be carried on by all partner or any one of the acting for all jedha. In firmi businessiin kun immoo eenyuun gaggeeffamuu danda'a? Partneroota hunduma kanaan gaggeeffamuu danda'a. Yookiis immoo nam tokko hunda isaaniif hojjechuu danda'a yookiin carry gochuu danda'a jechuudha. Kanaaf partnerii gaafa jennu jechuudha mutual agency jalatti kana mutual agency dha jechuun partneriin tokko jechuudha agentiidhas principalidhas jechuudha. Gabaabumatti mutual agency jechuun agentiidhas principalidhas. Kana gaafa jennu agenti gaafa jennu he can by his act bind all other partners jechuudha. Agenti gaafa jennu akkuma dura isinitti hime badii hojjeteef jechuudha warra kaan itti gaafatamoo godhaa jechuudha. Namni dhuunfaan tokko badiin hojjeteef warra kaan itti gaafatamoo godhaa jechuudha. Principalidha jechuun immoo balleessaa warra kaaniif itti gaafatamaadha jechuudha. Agenti gaafa jennu balleessaa inni hojjeteef itti gaafatamummaa warra kaanirra itti gaafatamummaa kaa'aa jechuudha. Yookiin warra kaanis itti gaafatamu. Principalii gaafa jennu immoo balleessaa warreen kaan hojjetaniif maalidha innillee osoo balleessaan hojjetiin itti gaafatamaa ta'a jechuudha. Kanadha. Each partner is entitled to participate in conduct of business affairs and act for and on behalf of a firm jedha. Kana jechuun tokkoon partneroota sana maal gochuutu irra jiraata jechuudha. Business affairs sana keessatti participate gochuu. Akkasuma bakka firmii sana bu'anii hojjechuun dirqama irra jirudha jechuudha. Inni kabiraan kaaraakteriin partnership maalidha jechuudha. Limited life dha. Limited life dha jechuun a partnership dissolved whenever a new partner is admitted to partnership or an old partner withdraw from the partnership jechuudha. Kana jechuuni limited life dha jechuun dissolve ta'a jechuudha. Yeroo kamii partnershipin tokko yeroo kam dissolve ta'a jechuudha ammoo yeroo partneriin tokko namni biraa alarraa jechuudha. Namni haaraan yeroo partnershipii sanatti dabalamu akkasuma ammoo old partneriin yookiis partneriin dura ture tokko yeroo withdraw godhu agreementiin duraa sun ni jijjiiramaa jechuudha. Maalidha amma maaltu ta'a jechuudha agreementii kabiraatu uumamaa jechuudha. Kanaaf dissolve ta'a jechuun. Dissolve ta'a jechuun by the way liquidate ta'a jechuu miti. Gara fuulduraatti ni ilaalla. Liquidate jechuun yeroo guutummaatti hojii dhaabudha. Dissolve jechuun immoo agreementiiti jijjiiramaa jechuudha. Kanaaf limited life kan jennu sababa kanaafidha jechuudha. Partnership agreementiin kan dura ture sun completely change ta'aa deemaa jechuudha. Yeroo partnershipin tokko partneriin tokko add yeroo ta'u yookiin admit godhani yeroo yookiis immoo withdraw old partneriin tokko yeroo withdraw godhu jechuudha.
dissolve ta'a jechuudha. Kanaafidha limited life kan jennu. Inni kabiraan co-ownership of property dha. Karakteriin partnership tokko jechuudha. Kana jechuun immoo a partnership asset jointly owned jointly by all partnership jechuudha. Erga contribute gootee kaate jechuudha. Waan qabdu sana gara partnership sana erga fiddee jechuudha. Capital erga bakka tokko dhufe jechuudha. Wanti partnership sana keessa jiru assetiin guutummaan isaa maal jechuudha? Jointly dha kan inni own godhamu jechuudha yookiin abbummaan isaa kan walii galaa partneroota sanaati malee individually inni kun kan isa kanaati inni kun kan isa kanaati jedhame kan itti attach godhamu hin jiru jechuudha. Yookiis individually kan itti waamamu hin jiru jechuudha. Assetiin achi keessa jiru partnership keessa jiru kan hunda partneroota sanaati jechuudha. Ownership of partnership kan jennu jechuudha. Inni kabiraan unlimited liability dha. Unlimited liability gaafa jennu immoo each partner is personally liable for liability of partnership if the partnership assets are insufficient to settle liability of the firm jechuudha. Kana jechuun partnership tokko yeroo capital raise godhu jechuudha. External finance fayyadamuu danda'a, internal fayyadamuu danda'a. External finance gaafa jennu liqaa garaa garaa jechuudha. Deetii kana fa'i jechuudha. Kana fayyadamuu danda'a, internal fayyadamuu danda'a. Amma external source fayyadameera yoo ta'e jechuudha. Capitala yookiin liqaa fayyadameera yoo ta'e maalidha? Liqaa sana amma hojii biizinesii sanarraa yookiin partnershipii sanarraati tariigaa good economic conditionin jiraachuu danda'a, bad economic conditionin jiraachuu danda'a. Conditionii economy biyya tokko keessatti jechuudha. Fakkeenyaaf biizinesiin isaanii sun liqaa isaan irra jiru sana yoo kaffaluu dadhabe, liqaa biizinesa sana irra jiru yoo kaffaluu dadhabe jechuudha. Maalidha? Dhuunfaatti kan qaban irraa kaffaluu jechuudha. Liqaa sana malee dirqama liqaan sun hafuun qabu jechuudha. Kan biizinesii sun yoo kaffaluu dadhabe guutummaatti asseetii sana gurguranii yoo liability isaan irra jiru kaffaluu dadhabe waan dhuunfaatti manaa qaban irraa maal godhu? Dirqama liqaa isaan irra jiru sana kaffaluu jechuudha. Kanaaf unlimited liability gaafa jennu jechuudha. By the way, corporation chapter ittaanu keessatti yeroo laallu inni kun akkanaa miti. Kanarraa addaa jechuudha. Limited liability dha. Maaliif akka ta'es ni ilaalla. Inni kabiraan participation in income kan jedhudha jechuudha. Partnership in income. Kana jechuun immoo net income and the loss are distributed among partners according to their agreement jechuudha. Maalidha? Profitii yookiin lossiin maalidha? Akka walii galtee isaanii sanarrattidha kan inni maal ta'u distribute godhu yookiin share godhu jechuudha. Amma ga'een accountantii tokko inkaamii loosii sana share gochuudha. Agreementii isaanii irratti hundaa'ee jechuudha. Kanaaf dirqama yeroo waa'ee partnership accounting kana hojjettanii maaltu sin barbaachisa jechuudha. Agreementii isaanii sana of harkaa qabaachuudha jechuudha. Agreementii isaanii sana immoo commercial code ni jira. Achirratti seeraan kan barreeffamedha. Yeroo biizinesiin sun eegalu dirqama seeraan hayyamamaa ta'uu qaba dura jechuudha. Erga seera sana yeroo walii galan immoo waan agreementiin isaanii sun maalidha? Barraa'uu qaba jechuudha. Agreementii diidii irratti jechuudha. Dirqama barraa'uu qaba. Sanarratti hundooftaniitu inkaamii isaanii distribute gootuuf jechuudha. Accountantii tokkotti jechuudha. Kanaaf agreementii isaanii sanarratti hundaa'eeti net inkaamii fi loosiin kan inni distribute ta'u jechuudha. Ratio in which partner will share profit or loss is determined by the agreement jedha. Akkuma ammas ni kaasa jechuudha. In absence of agreement jedha. It is shared equally amongst the partners jedha. Yoo agreementiin sun hin jiraanne amma ga'een accountantii tokko maal gochuudha? Equally distribute gochuudha jechuudha. Partneroota hundumaaf agreementiin bakka hin jirretti jechuudha. Inni kun guddaa kapitaala guddaa raise godheera. Kanaaf inkaamii guddaa argachuu irra jira. Wanti jedhu hin jiru jechuudha. Kanaaf agreementiin sun bakka agarsiisnetti equally distribute gochuu qofaadha jechuudha. Inni kabiraan kaaraakteriin isaa separate capital accountidha jechuudha.
Separate capital account gaafa jennu separate capital and drawing account are maintained for each partner. Kana jechuun capital mataa isaanii tu maal godha develop gochuu fi qabdu jechuudha. Amma fakkeenyaaf kaashii yoo caalaan kaashii contribute godheera ta'e 1,000 contribute godhe yoo ta'e caalaa capital jettaniitu isa amma kaashiin debit gootanii caalaa capital jettaniitu immoo qofaatti 1,000 maal gootu caalaa capital jettanii credit gootuuf jechuudha. Capital mataa isaanii accountii mataa isaanii banachuu qabu jechuudha partnership sana keessatti jechuudha. Kanaaf capital dhuunfaa isaanii yookiin withdraw accountii dhuunfaa isaanii isaan barbaachisaa jechuudha yeroo partnerii ta'an jechuudha partnership keessatti. Karakterii isaa akka biraati jechuudha. Inni kabiraan immoo taxationidha. Taxation gaafa jennu immoo net income of partnership is not taxed at partnership level but it is allocated to partners and it is included as income on individual tax return. Kana jechuun taxationiin yookiin gibirri jechuudha at partnership level irratti jechuudha. Jechuun partnershipin businessidha miti business level sana irratti taxiin hin citu jechuudha. Garuu tokko income jedhanii yookiin withdraw godhanii kan isaan argatan immoo ni jira. Withdraw kan isaan godhan jechuudha. Individual itti fayyadamuuf withdrawali dhuma irratti hin kennamaaf waan ta'eef jechuudha. Income argamerraa sana irratti cita malee taxiin partnership level sana irratti hin citu jechuudha. Amma gara fuulduraatti illee ilaalla corporation yookiin kaampaanii irratti maalidha double taxationitu jira. Akkam jechuudha takka corporation level yookiin kaampaanii level sana irratti mootummaan gibira irraa kutataa jechuudha. Amma immoo erga dividendii fudhatanii ka'anii immoo dividendii dhuunfaa isaanii irratti irraa kutataa jechuudha gibira mootummaan. Garuu as keessatti partnership level irratti hin citu gibirri. Maalidha ree individual income yookiin withdraw erga godhanii ka'aniiti waan dhuunfaa argatan sana qofaa irraa citaa jechuudha gibirri. Kanaaf single taxationidha jechuudha. Partnershipin advantage fi disadvantage qaba. Karakterii akkasii qabaachuun isaa immoo advantage jennee kan nuyi lakkaa'uu dandeenyu tokko easy to form and less expensive dha jechuudha. Maaliif namoota lamaaf isaa oltu walitti dhufa waan ta'eef salphaatti maal gochuu danda'u formi gochuu danda'u akkasuma less expensive dha jechuudha. Akka sole proprietorship miti jechuudha. Inni kabiraan easy to generate capital, managerial skill and experience. Lamaaf isaa ol ta'uun isaanii kunis bu'aansaa maal ta'uuf danda'a? Salphaatti capital generate gochuu danda'u, managerial skill jechuun skill garaa waan qabuuf namni sana keessaa immoo skill garaa fi experience yookiin muuxannoo garaa walitti dhufa waan ta'eef baay'ee managerial skill generate gochuu danda'u jechuudha. Single taxationidha. At partnership level irratti taxiin irratti hin citu waan ta'eef single taxation ta'uunsaas advantage isaa keessaa isa tokko jechuudha. Disadvantage jennee kan ilaaluu dandeenyu immoo tokko limited lifeidha. Jechuun salphaatti liquidate ta'uu danda'udha jechuudha. Yookiis immoo dissolve ta'uu danda'u yeroo new partneriin tokko dhufu yookiis immoo new partneriin tokko yeroo dhufuu fi yeroo old partneriin tokko leave godhu maalidha? Dissolve ta'a jenne waan ta'eef limited life ta'uunsaa kun disadvantage isaa keessaa isa tokko jechuudha. Unlimited liability immoo dirqama personal income keerraa liability kaffaltaa jechuudha. Yoo waan business sanaatiin liability sinirra jiru bad economic condition ta'ee jechuudha. Yoo liability sinirra jiru kaffaluu dadhabdan personally income keessanirraa kaffaltu jechuudha. Dirqama yookiin kaffalu jechuudha. Kana kunis disadvantage isaati. Mutual agency ta'uunsaas disadvantage isaa keessaa isa tokkodha. Maaliifi tokko balleesseef dirqamaatis balleessaa sanaaf itti gaafatamtaa jechuudha. Yookiis immoo ati balleessiteef warri kaan dirqama itti gaafatamoodha jechuudha. Osoo ati balleessaan qabaatiin warri kaan maalidha? Balleessaa isaaniif itti gaafatamta.
Kanaaf disadvantage isaati mutual agency ta'uunsaas jechuudha. Inni kabiraan a partnership agreement can be written or oral jenneerra jechuudha. Yeroo dura kaasne garuu the absence of written agreement may be a source of trouble in managing affairs of the partnership firm. Therefore, a partnership deed should be written, assented and signed by all partners. Yoo maal ta'e gaariidha jechuudha. Partnership deediin suni yoo written ta'e maal godhanii hunduu mallatteesse written ta'e yookiin barreeffamaan ta'e hunduu mallatteesse yoo mirkaneesse irra gaariidha jechuudha. Maaliif trouble uumuu danda'a waan ta'eef yoo oraalii ta'e jechuudha. Namni tokko kaaduu danda'u waan ta'eef waa walii galan sana deebi'anii haaluu waan danda'aniif yoo written ta'e irra gaariidha kan jedhudha. Partnership deediin suni yookiin agreementiin isaanii sun waraqaan irratti walii galan sun maal fa'aa qabaa jechuudha. Name of firm qabaa, name and address of all partners, nature and place of business, date of commencement partnership, duration of partnership, amount of capital contributed or to be contributed by each partner jedha. Rule regarding operation of bank jedha. Ratio in which profit are to be shared jedha. Kanneen kana hundumaa hammataa jechuudha. Waraqaan walii galtee isaanii suni jechuudha yookiin dokumentiin isaanii sun waan hunda kana hammataa jechuudha. Kana maalirraa argitu amma commercial code directly deemtanii yoo dubbistan kana hunda argachuu dandeessu. Waan partnership duukaa wal qabate commercial code waan business duukaa wal qabate hundumaan ni qabata. Specifically kanas qofaatti waa'ee kanaa sau argachuu dandeessu jechuudha. Commercial code deemtanii yoo dubbistanii. Kanaaf warreen kana hundumaa hammataa jechuudha. Interest all one by partner, salary, commission waan achi walii galtee sanarra hundi jiraachuu qabaa jechuudha. Mode of auditors appointment kan jedhu hunduma isaa ni hammata jechuudha. Kabiraan maalidha? Provision affecting accounting treatment jedha. Kana jechuun forceful act where not stated in the deed jechuudha. Kana jechuun agreementii sanarratti yoo hin tuqamne accounting treatment affect ni godha jechuudha. Kana jechuun akkamitti loosii profitii akkamitti akka share godhatanii affect ni godha jechuudha. Yoo maalirra hin jiraanne partnership deed sanarra yoo hin jiraanne yookiin agreementii sanarratti barreeffame yoo hin jiraanne accounting treatment affect gochuu danda'a. Kanaaf profit sharing maal fakkaata yoo maali yoo deed sanarratti stated yoo hin tuqamne yoo ta'e maal fakkaata profit sharing? The partners shall share the profit of the firm equally irrespective of capital contribution jechuudha. Stated yoo hin taane ta'e deed isaanii irratti dokumentii sanarratti yoo stated hin taane profitiin hunduma isaaniif equally share godhamaa jechuudha. Maaliif? Agreementii wanta agarsiisu hin jiru waan ta'eef. Caalaan capital guddaa contribute godheef income guddaa argachuu hin qabu jechuudha. Yoo iskiis immoo tolaan capital xiqqaa contribute godheef income xiqqaa argachuu hin qabu. Equally distribute ta'uu qaba jechuudha. Loosii yoo ta'es akkasuma yoo agreementii irra hin jiraanne jechuudha. Interest on capital kan jedhamu no interest is allowed to partner on capital contributed by them jedha. Interestiin capital isaanii irratti herreegamuu fi hin jiru jechuudha. Yoo maal hin taane agreementii isaanii sanarratti agreementii isaanii sanarratti yoo hin tuqamne yoo ta'e yookiin stated hin taane yoo ta'e. If there are loss, interest on capital will not be allowed even if the agreement so provides. Agreementii yoo provide godhe loosii yoo jirate immoo sirumaayyuu maalidha? Interestiin capital irratti waan herreegamu hin qabu jechuudha. Kabiraan interest ollohan kan jennudha jechuudha. Interestii lo'aan irratti yookiin ati bifa partnerii sana taate jechuudha. Partnership sana keessatti hammatamte bifa lo'aaniin yookiin bifa liqaan yoo kennitee fiitta ta'e partnership sanaaf immoo akkamitti treat gochuu qabnaadha inni.
interest on loan kan jennu immoo if any partner apart from his share of capital advance money to the firm as a loan he is entitled to interest on such amount jechuudha. Akkuma nama isinii kaase capital contribute goote sanaan alatti bifa liqaan partnership sanaaf yoo kennite yoo ta'e dirqama interestii argachuu qabdaa jechuudha yookiin mirga interestii si herreegamuu qabdaa jechuudha. Such interest shall paid even if out of the asset of the firm. This means that interest on loan shall be paid even if there are loss. Loss yoo jiraate dirqama interestiin si kaffalamaa jechuudha. Yoo lo'aaniidha yoo ta'e yookiin liqaa goote kenniteef yoo ta'e jechuudha. Inni kabiraan interest on withdrawal kan jennu jechuudha. No interest will be charged on withdrawal made by the partner jechuudha. Interestiin withdrawal irratti partnerotaaf maal charge ta'u hin jiru jechuudha yookiin irratti herreegamu hin jiru jechuudha. Inni kabiraan remuneration to the partner kan jennudha. Kana jechuun immoo no partner is entitled to any salary or commission of participating in the business of the firm. Yoo agreementiin sanarratti stated hin taane yoo ta'e maalidha? Salary yookiin commissioniin argatan tokkollee hin jiru jechuudha. Maalidha ree? Bifa maaliitiin equally share gochuu qofa malee jechuudha. Inni kabiraan kan ilaallu formation of partnership jechuudha. Yeroo formi godhamu suni yeroo capital isaanii contribute godhan sana record yookiin entry akkamiin nu barbaachisa kan jedhudha. Egaa amma gara accountingiitti dhufnee jechuudha. Kana jechuun ga'een accountingii asitti dhufee jechuudha. Yeroo partnershipin sun formi ta'u akkamittidha kan entry akkamiin nu barbaachisa kan jedhudha. At the time of formation, the asset and the liability contributed to the partnership should be recorded at the fair market value jechuudha. Kana jechuun yeroo kapitaala sana walitti fidanii biizinesii sana formi yeroo godhan assetiin liabilitiin hundiyyuu maalirratti maal record ta'uu qaba historically osoo hin taane fair market value'dhaan galmaa'uu qaba jechuudha. Fair market value jechuun yeroo baay'ee maalidha? Fair market value kan jennu most advantage marketii ta'e marketii baay'ee beekamaa ta'e tokko jechuun marketii biyya tokko keessatti baay'ee beekamaa ta'e tokko keessatti akkasuma namni baay'een kan irraa bitu akkasuma most advantageous kan ta'e tokko keessatti assetiin sun otoo dhaqee meeqaan bitamuu danda'a yookiin meeqaan gurguramuu danda'a kan jedhudha. Fair market value jechuun gatii gabaarra jiru jechuudha. Malee hamma nuyi fakkeenyaaf equipmentii nuyi qabnu tokko 1,000 baasa jechuu dandeenya. Garuu equipmentiin sun maal ta'uu danda'a? 1,000 gadi baasuu danda'a, isaa olis baasuu danda'a. Kanaaf fair market value kan jennu gabaarratti hammam baasuu danda'a. Gabaan sun immoo most advantageous ta'uu qaba, beekamaa ta'uu qaba. Akkasuma biyya sana keessatti namni baay'een kan irraa bituu ta'uu qaba jechuudha. Fair market value jechuudha. Kanarrattidha kani record ta'uu qabu jechuudha. Liability yookiin assetiin contribute ta'uu suni maalidha? Fair market value'dhaan galmaa'uu qaba jechuudha. Amma illustrationiidhaan haa ilaallu. Amma egaa illustrationiidhaan gaafa ilaallu A, B and C kan jedhamantu maali godhanii partnership form godhan namoota A, B fi C jedhamantu jechuudha. ABC partnership kan jedhamu formi godhanii contributed inventory with fair market value 1,100 jechuudha. Inventory fair market value unsa hammam ta'u 1,100 ta'u contribute godhe A. B immoo contributed equipment with fair market value of 118,000 and building with fair market value meeqa jechuudha 1,600 akkasuma maalitti subject ta'e mortgage 4,800 subject ta'e contribute godhe jechuudha. Caan immoo as keessaa caan immoo maal godhe kaashii 1,100 contribute godhe jechuudha. Kanan walitti fidanii jechuudha.
asitti yaadadha biini buildingi fair market value isaa 680 ta'e contribute godheera. Garuu immoo maalidha? Mortgageedhaan kan inni wanti ni jedhe. Kanaaf yeroo record goonu jechuudha. Yeroo record goonu caani 100 kaashii contribute godheera kan saa as dhufti debit goona. Inventory immoo eenyutu contribute godhe? Eetu contribute godhe. Biin immoo equipmentii gatiinsaa 180 fi buildingii 600 contribute godheera jechuudha. Kanaan debit ta'a jechuudha aseetonni. Credit kan goonu kanarrattidha kan sin beekuu qabdan. Kan bii maalidha? Buildingiin 600 kun maalidha? Mortgageedha jechuudha yookiin bifa liqaa mortgagee ta'eetiin bitameera waan ta'eef liabilityidha jechuudha biif kun. Mortgage waan ta'eef liability irra jira jechuudha. Kanaaf yeroo entry isaa hojjennu mortgagein maalidha? 480 credit ta'a. Egaa kapitaala isaanii irratti beekuu qabdu. Kapitaala isaaniidha. Kapitaala A yeroo galmeessinu A'n hammam contribute godheera? Inventory 100 fair market value qabu contribute godhe waan ta'eef isaan debit credit ta'a jechuudha. B'n immoo maal contribute godheera? Equipmentii gatiin isaa 180 ta'e contribute godheera akkuma sirraa argaa jirtan jechuudha. Kabiraa immoo maal contribute godheera? Buildingii 600 ta'e fair market value isaa contribute godheera jechuudha. Garuu immoo maalidha? Mortgagee turre jira waan ta'eef yookiin bifa liqaa mortgage jedhamu sanaan waan contribute godheef irraa cituu qabdi jechuudha. Mortgagee sanatti subject waan ta'e jiruuf kanaaf 480 irraa hir'isuu qabna jechuudha buildingii sanarraa. Kanaaf kapitaalli isaa 180 fi 120 gaafa walitti daanu 300 ta'a jechuudha. Kapitaalli B jechuudha. Kan siin immoo kaashii contribute godheera hammam 100. Kapitaalli isaa kanaaf 100 credit ta'uu qaba jechuudha. Individual separate capital account create gochuu fi qabna kan jenne kanaafidha jechuudha. Tokko isaaniif capital jenne A capital B capital C capital jenne create goonaaf jechuudha. Bifa kanaan galmeessinaa jechuudha. Journal entry isaa. Mee illustration kana siniifan dabala. Illustration kun maal jedha? Assume that A and B formed a partnership jedha. A contributed A fi B tu maal godhe partnership formi godhani. A maal contribute godhe 10,000 akkasuma B 5,000 kaashiidhaan hamma kana contribute godhani. Kaashiidhaan ni kun kaashii qofa jechuudha. Kaashiin alatti immoo aseetii kabiraa hammam contribute godhani nan kaash aseetii jechuudha. Een maal contribute godhe inventory cost irratti warri kun asirratti argaa jirtan jalqabarra. Costiin isaa 80,000 fair market value isaa 70,000 ta'e. Account payable immoo maalidha? Hammam turre jira jechuudha. Costiin isaa 85,000 fair market value isaa 85,000. Account receivable immoo maalidha? 30,000 costii fair value isaa 30,000 333 jechuudha. Computer allowance for the full account yoo 5,000 turre jira jechuudha. Equipment computer equipment kan ta'e immoo costiin isaa 600 fair market value 450 kana contribute godhe jechuudha. Kaashiin alatti een biin immoo kaashiin alatti maal contribute godhe? Computer software contribute godhe jechuudha. Innis costiin isaa 18,000 fair market value isaa immoo maalidha? 100,000dha. Kanadha kana contribute godhan. Kanaaf journal entry isaanii akkamitti akka qopheessinu haa ilaallu jechuudha. Maal jenne irra dura nan kaash aseetii warri ta'an kun fair market value isaanii irratti record ta'uu qabu jenneerra. Malee historical cost yookiin at cost record gochuu hin qabnu jenne. Kanaaf fair market value isaanii nan kaash aseetii warra ta'an kana fair market value isaanii dura determine goona jechuudha. Garuu asitti kan sinitti immoo account receivable yeroo baay'ee maalidha? Yeroo baay'ee cost irratti kan inni galmaa'u akka aseetota warra kabiraa miti jechuudha. Most of it maalidha? Cost irratti galmeessina jechuudha. Kanaaf warra kana mee fair market value isaanii irratti
haa ilaallu jechuudha. Een amma jalqaba inventoriin fair market value isaa meeqadha? 70,000dha. Kostiin isaa 80,000 ture. Kanaaf kostiin galmeessinu waan ta'eef fair market value isaanii fudhannaa jechuudha. Warra kana fudhannaa jechuudha. Asii eeni inventory ishee kana fudhannaa. Account payable inni irratti liqaadha waan ta'eef account receivable immoo yeroo baay'ee kostii irratti dha jedhee isinitti dubbadheera. Kostii irratti galmaa'uu qabdi. Inni ka biraan computer equipmentiin maalidha? Fair market value ishee kanaan galmeessuu qabna jechuudha. Kostii osoo hin taane 600 kana osoo hin taane fair market value 450 kanaan galmeessuu qabna jechuudha. Kanaaf yeroo walitti finnu inventory ida'uu jenna. Isheen kun immoo account receivable dha. Maaliif 30,000 account receivable qaba. Allowance for the full account immoo 5,000 qaba waan ta'eef yeroo irraa irrattu 25,000 taati jechuudha. Kabiraan computer equipment 450 kanaani fair market value isaa kanaan galmeessina. Walii gala meeqa ta'eera? Aseetiinsa 545 ta'eera jechuudha. Nan cash aseetiinsa jechuudha. Kan inni contribute godhe. Garuu immoo liabilitiin ni jira. Liability waan irra jiruuf liabilitiin sun irraa irrachuu qabdi. Account payable jechuudha. Isheenis 85,000 kan taate sana gaafa irraa irrattu 85,000 fair market value of net asset contributed by A jechuudha 460 ta'a jechuudha. 460 nan cash assetiin isaa jechuudha. Kaashiinis ni jira waan ta'eef booda irratti dabala. Kanaaf yeroo galmeessinu aseetonni kun maal ta'u? Debiitii ta'u jechuudha. Aseeton inventory debit goona, account receivable debit goona, equipment debit goona, kaashii debit goona. Kaashii 10,000 contribute godheera waan ta'eef kamimmoo credit goona allowance for the full account meeqa 5,000 credit goona nuu kennameera waan ta'eef account payable 85,000 isa credit goona. Capital isaa immoo maal ta'a? Asii fair value of net assetiinsa yookiin capital인sa 460 ta'eera. Kaashii 10,000 yoo dabaltan jechuudha. Inni kun nan kaashii waan ta'eef kaashii 10,000 sana yoo itti dabaltan 470 capital hamma kana contribute godheera jechuudha walii galaanii. Eeni jechuudha. Biin immoo maal contribute godhe jenne kaashii 5,000dha. Computer software immoo kostiin 18,000 fair market value 100,000 kanaaf fair market value dhaan galmeessuu waan qabnuufi yeroo galmeessinu yookiin record goonu B investment akkamidha? Kaashiin debit taati 5,000 computer softwarein at fair market value 100,000 galmoofti. Capital isaa walii galaan kanneen lamaan gaafa walitti daatanii 100,000 5,000 ta'a jechuudha. Bifa kanaan record goona. Kutaa ittaanu keessatti division of net income or loss kan jedhu walitti deebina jechuudha. Har'aaf kanuma irratti nu ga'a. Oraa bulaa galatooma nagaan tura.